Jaalalli kee na dhibaananii oo callisee callisee. Nagaaniif araarri, ayyaanni, jaalalli Waaqayyoo isiniif haa guddatu. Kabajamuuf jaalatamuu kan taatanii Eelsaa Tuub jalatti kan argamtan, akkasumas haaraa gara Eelsaa Tuubitti kan dhuftanii, maamiltoota koo, keessummoota koo, akkam jirtu? Nagaa keessanii? An nagaa kootii, baga nagaa jiraattanii. Egaa viidiyoo torbee kana hojjechaa hin turreeyyuu, sababiin isaa sababii hojiirraa kan ka'e hojjechuu hin dandeenye. Har'a immoo mata duree isa ammoo yookiin ammoo kutaa 1 2 3 jedhaatti fuufaaru isa san otoo hin taane mata duree addaa qabadhee gara keessan dhufeetiin jira. Egaa mata dureen koo har'a waa'ee bara jechuu kuni, bara jechuun anaaf si kan jedhu irratti wal wajjiin. Egaa namni hundinuu bara kana bara kana waan jedhuufi kan dubbise yookiin ammoo kan dhaggeeffadhe irraa ammoo isiniif qooduuf barnoota yookiin ammoo xiqqoo asirraa hubannaa hin fudhannan jedhee abdiin qaba. Egaa maatii kanaaf hin taane maatii naaf ta'a. Like, share, subscribe naaf gochuuni akkana duukaa akkana cinaa dhaabbattan asumaan isin gaafadha. Waan ammoo naaf gootaniif galatoomaa isiniin jedha. Egaa mata dureen koo bara jechuun anaaf si jedha. Bara jechuun anaaf si. Maaf kana jedhe seetanii? Egaa barri kun akkanaa, barri kun akkanaa, barri kun akkana jedhamaa dubbatama. Haa ta'u garuu yoo ammoo dugda duuba jedhee yookiin ammoo yaadeetiin jedhu, fakkeenyaaf bara abbootii keenyaa, bara ammoo akaakilee abaabilee keenyaa, aduun bahaa baatee lixatti galtii miti, ammallee akkasuma galti. Roobni bara sanii rooba, ammas hin rooba. Bara sanii namni akkuma kootiif akka kan keetuman jira, yookiin bara san jaldeessa ta'e, bara kana ammoo nama kan ta'e tokkollee hin jiru. Namuma baras baranas namuma. Garuu maal ta'e barri kun? Maaliif ammoo bara kana bara kanan jedhama? Ani garuu akka kootti yookiin ammoo akka ammoo wantoota tokko tokkorraa hubachuuf yaadetti, bara jechuun anaaf si. Bara ammoo barri wamaa wanti badooma qabu yookiin ammoo hammeenya qabatee natti dhufe sitti dhufe hin jiru. Bara kanatti immoo yoo ammoo fakkeenyaaf guyyaa kan kee guyyaa har'aa kana waaqa kee kadhatteetiin, yaa Waaqayyo na gargaarettee yoo baateetiin jette, gammachuudhaan yoo kaateetiin jette, barii irratti yoo ganamuma gaafa kaateetiin jettu uffixaa ufifataa baqa jireenya kan kee abaaraa gaafa kaateetiin jette, guutuu guyyaa otoo hin gammanne oolta. Haa ta'u garuu ganama gaafa lafaa ol kaatu waan qabdu irrattis waan dhabde irrattis immoo gammaddeetiin, akka fedha kee haa ta'u jetteetiin waaqa keetitti kennattee gaafa kaateetiin jette, guyyaa guutuu jiraatus hammaatus dhabamus guutus maal keessa oolta? Gammachuu keessa oolta. Egaa argitanii, guyyama kana keessattuu akkuma yookiin ammoo itti fudhanne yookiin ammoo akkuma itti lafaa dammaqneetiin itti yookiin ammoo ganama akkuma kaaneen yoo ufifataatu maalgaa keenyarraa yookiin siree keenyarraa buuneetiin jenne, guyyaa guutuu ufifataa, guyyaa guutuu bakka otoo nutti hin tolin oolla. Garuu ganama gaafa kaanu waaqa keenya kadhannee gammannee yoo kaaneetiin jenne, gammachuun ittuma nu huufaa oola jechuudha. Kanaaf anis immoo waa'ee baraa kanarratti bara jechuun anaaf sidha. Barri mataa isaanii gaariif gadheen qabu jedheera. Barri maalii isaatiin? Ofii isaatiin gaariif gadheen qabu. Bara jechuun anaaf si. Egaa barreeffadheetiin jira. Maaliif isinitti fakkaata kan isinin jedhu? Barri gaarii gaariif gadheen qabu. Gaariif gadheen nama argitanii, yaadni kan kee gaafa gadhee ta'eetiin jedhe yookiin ammoo yaadni ati namaaf yaaddu gaafa namni gammadu yoo kanaatu taate, gaafa namni argatu yoo kasi aarsu ta'e, gaafa ammoo namaaf wanti tokko ta'eetiin jedhu yookaan ammoo biibbitu taateetiin jette, allaalimee kun baraa miti si malee argitee. Kanaafi oo barri kun maaf akkana ta'e? Namni maaf akkana ta'a? Akkana kun bara kanatti dhaloonni bara kanaa, namni bara kanaa akkana ta'e akka no. Barri akkasuma jira. Wixanni kaleessa bara duras wixatumaa, baranas wixatumaa, bara dhufus wixatumaa. Argitanii, guyyoonni illee jijjiiraman qabu, ji'oonni sanuma, waggoonni sanuma, dabalata hin dabalata malee, lakkoofsa isaatti dabalata malee, barana kaabaan bari'ee Kibbatti miti ka galtu aduun bahaan baate lixatti galti miti ree. Egaa baricha kan gaarii yookiin ammoo baricha ammoo bara gaarii kan gootu fakkeenyaaf biyya keenya fakkeenya fudhachuu hin dandeenya. Biyya keenya keessatti yeroo ammaa kana kan adeemaati jiru namni wal jibbaa, walitti inaaffaa akka biyya alaatitti dhugama. Mana kamitti yoo dhaqxaniitiin jetta warra adii biratti maaliin nu beekani? Inaaffaan nu beekan. Wal biratti jiraachuu hin dandeenyu, wal tokkummaan jiraachuu hin dandeenyu, wal bira dhaabbachuu hin dandeenyu. Maaliif walitti naafna waan ta'eef. Eessaa dhufe kuni? Biyyumarraa dhufe. Ollaan ollaa isaan jaallatu. Kan ammoo waaqa beeka, kan ammoo barateera jedha. Hundi isaatu gubbaa qabee haga gaditti maaltu jira? Wal jibbatu jira. Kanaaf ammoo maal ta'e? Jibbi waan jiruufi namni walitti ka'a. Jibbi waan jiruufi namni walitti hinaafa. Jibbi waan jiruuf, keessi isaa jibbi waan jiruufi waliif hin na'uyyuu, walitti ka'aa, wal ajjeesaa, wal dhiibaa. Tokko gammachuu tokko hin jaallatu, naasuu tokkotti ammoo gaddee gadda sanitti ga'uu hin barbaadu. Kanaafuu kana fuudhee namni maal jedha? Baraa barri kun akkanaa, barri kun akkana. Lakki, baraa miti. Ana akka kootti ana situ bara balleessaatiin jira. Kanaaf nuti gara ammoo gaarummaatti yoo deebine, nuti gara ammoo yaada gaariitti yoo deebine, nuti gara ilaalcha gaariitti yoo deebine, nuti ammoo jibba dhiifne jaalalatti yoo deebineetiin jenne, mee barri maal badooma maal qaba? Akkuma kaleessaati, akkuma duraatti indoom teekinooloojiin amma baay'ateetiin kaleessa yookiin haadholeen keenya, abbootiin keenya humnaan wanti hojjanii gara teekinooloojiitti nu jijjiirameetiin jira. Barnoonni bal'ateetiin jira. Wantoonni garaagaraa ammayyuu anini kunoo teekinooloojiin nu dhufee jennaan fuula kanaan isinitti as ba'eetiin yaada qabu yookiin ammoo waan na keessa jira share isiniif godhaatiin jira. Kanaafuu barri waan hamaa nutti hin finne, nutu baratti ammoo waa hamaa fidaara jedhaanini. Kanaaf ammoo maal jedhe? Barri mataa isaatiin gaarii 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 fi gadhee hin qabuyyuu. Atumti waan dhugaa jibbitee fi barri kun dhugaa jibbeera jetta. Ilame anumti waan dhugaa jibbeeruuf barri kun dhugaa jibbeera, barri kun bara akkanaati, barri kun bara akkanaati jenna. Maali waan taaneef? Nuti dhugaa waan jibbinuuf. Namni bara kanaa maali ta'a isinitti fakkaatanumaan qabatti? Dhugaa yoo itti himanii dhugaa barbaadu, isuma sirrii akka jettu barbaada. Baay'ee asirratti nama ammoo gadi isin cunqursuu barbaadu. Nama mukiyya callatu sirrii sirrii sibira bee sirriitu jira. Sibira otoo sirriin jiru ayi bee akkanaaf jedhee ashaashalee dhufuusaa nama san laalladha. Yookiin ammoo hin kenninaaf, iddiliin kenninaaf jireenya keessan keessatti. Innaa maal isiniin jecha bara bara kanaan jedha, barri kun dhugaa jibbe jedhu. Dhugaan jibbine barri. Situ dhugaa jibbe, anatu dhugaa jibbe malee barri dhugaa jibbee hin beeku. Argitanii, namni waan dhugaa jibbee fi baratu dhugaa jibbee. Barri kun bara akkamiiti? Aara barri homaa hin taaneyyuu, naaf situ wal jibbaara malee maal ta'e barri? Hin bari'a, hin dhiya. Qilleensa gaarii nuuf kenne Waaqayyo. Garuu hoo qilleensa gaarii keessatti wal jibbinaa, qilleensa gaarii keessatti wal dhiibnaa, qilleensa gaarii keessa walitti hinaafnaa, kaleessa akka eessaa dhufne wal laallaa. Kanaaf bara utuu hin taane kan bara xureessaaru, kan bara balleessaaru anumaaf siidha. Argitanii, kanaaf ofitti deebineetiin bara abaaruu irra, namatti ammoo quba kaasuu irra of kenna ilaaluun barbaachisaa ta'a. Kan beeka jedhani bara kana bakkuma tokko yoo gaheetiin jedheetiin beekumsi isaa gadi bu'aatiin deema. Bakka uuma tokkoon ammoo maaliif seetanii namni isa keessa ammoo wanti isa keessa jiru sun waan keessaan cinnee fi wanta gaarii ammoo of keessaa baasuu hin danda'u. Kanaaf ammoo barri ammoo homaa nun goone, nutu maal ta'eera bara keessatti ammoo wanta hamaa hojjechaatiin jira malee. Nama irraa baradhu, gorsa nama dhagaye tolaa barattaa jedha. Nama irraa maal ta'e baradhu, gorsa namas dhagaye tolaa baratta. Argitee? Nama yoo dhageetteetiin jettee namarraa yoo amma fakkeenyaaf kitaabban hin jira, waa'ee aadaa keenyaa hin beeknu, waa'ee duudhaa keenyaa hin beeknu, waa'ee hin beeknu, dhufneetiin gogaa kan nama morminutu jira. Garuu tokkoffaa barachuu, dubbisuu, dhaga'uu irraan maal taana? Hin baranna. Yoo kana hin taane hoo callifneetuma afaan kana, anamma fakkeenyaaf afaan Oromoo waan dubbadhuuf Aadaa Oromoo yoo ammoo aadaan Oromoo kan kaabaa, kan kibbaa, kan bahaa, kan dhiyaa, kan Arsii, kan Shawaa, kan Wallaggaa, kan Booranaa hundumaa isaa maal godhuu qaba? Beekuu qaba. Duudha isaa akkamitti, haalli cidhaa akkami, haalli boo'aa akkami, haalli ayyaana keessatti akkamitti ayyaaneffatu naannawa sanitti naannawa sanitti. An Oromoo qofa ta'ee fi aadaa koo hin beeka jechuu miti. Aadaa garaagaraa qabna. Oromoo taaneetiin afaan tokkotu dubbannu, uffannaan keenna, nyaanni keenna, bareedina keenna baay'ee yookiin guddinni baay'inni bareedina keenna kanaan natti tola. Garuu hoo beekuun, namarraa barachuun, walirraa barachuun, anama waan beeku yookiin ati hin beektu ta'a. Waan na keessa jiru si keessa hin jiru ta'a. Waan si keessa jiru ana keessa hin jiru ta'a. Kanaaf maal godhu? Barachuu, dhaggeeffachuudha. Wanta tokko ammoo kabajnee laallee dhaggeeffachuudha. Walirraa barachuun maal ta'a? Guddina fida. Kanaaf barri homaa nuun goone, ofumaa doofaa taane yookiin ammoo ofumaa wallaalle malee, ofumaa walitti kaana malee barri homaa nuun goone. Itti fuufa ammallee. Egaa irraa itti boharaatti yookiin ammoo irraa barataattu jedhee abdiin qaba. Koomentii jalatti ammoo naaf barreessaa. Yoggus jireenyi salphaa siif hin ta'a waan ta'eef afaa gaarii irra afaa gaarii irraa afaan gaarii dubbachuutu caala. Afaa gaarii irra jedha Oromoon. Afaa gaarii yoo qabaattee, amala gaarii yoo qabaachuu baattee, mana gaarii qabaattee, namaan yoo nama waliin galle taatee duwwaadha dhugamaan. Nama jaalala namaa siifaa kennu, nama wajjin tokkummaa siifaa kennu, buddeena tokkittitu nama hunduma wal gaha. Yoo maal taate? Yoo jaalala qabaatte, argite, afaa gaarii manatti qabaatte. Fakkeenyaaf maatii tokko haa fudhannu. Mana tokko keessatti hin jiraatanii, afaa gaarii qabu, mana gaarii qabu, wanta hundumaa hin qabu, garuu maal hin qabanii? Jaalala yoo hin qabne taate, afaa gaarii irra maaltu wayya? Afaan gaarii dubbachuu, afaa gaarii irra namaan walii galuutu gaariidha. Kanaaf ammoo bara kana bara kana jedha warri bara abaarru, bara abaaruu otoo hin taane, an baricha kana keessatti maal hojjetaatiin jira? Wanta gadhee ammoo miidiyaan kiyya wanta gadhee gadhiisaatiin jira, nama walitti buusaatiin jira, wanta gaarii yaadaatiin jira, wanta hamaarraa fagaadheetiin jira, amantaa kamiin keessaa kan jiru? Amantaa kamiin keessaa? Aadaa kamiin kan qabnu yookiin ammoo afaan kamis kan dubbannu? Barichi homaa nuun goone, nutu ammoo bara keessatti egaa teekinooloojii waan nuuf baadhateef yookiin ammoo kaleessa ammoo wanti hundinuu maalii qaba? Gadabiisaan qaba. Har'a ammoo garuu maali? Badhateetiin jira, harka keenya jira. Tolu waan tola hojjechuun illee harka keenya, waan hamaa hojjechuun, waan tola dhaga'ullee, waan tola waan ammoo hamaa dhaga'ullee nu harka jira. Kanaafuu barri homaa nuun goonu, ufumaa nuti maal ta'arra badaatiin jirra malee. Kanaaf bara abaaruurra uf kenna laallee dhaabbanneetiin baricha keessatti ammoo wanta nu barbaachisu, jireenya keenyaafis lubbuu keenyaafis wanta nu barbaachisu, bara ammoo Waaqayyo nuuf kennetti waan gaarii hojjanneetiin darbuun nurraa eegama. Egaa mata dureen koo maalidha? Bara jechuun anaaf sidha. Obboleettii koo, obboleessa koo, bara jechuun anaaf sidha. Baran abaariin. Bakka dhalachuu kee wanta baqa waaqatu si ammoo eeyyamee kennaan bara kana keessatti dhalatte malee ati ofii keetiif hin tolchine. Haati kiyya sanaa taatu, abbaan kiyya sanaa ta'u, gosni kiyya sanaa ta'u, biyyi kiyya sanaa ta'u jennee wanti ammoo tolchine tokkollee hin jiru. Kanaaf waan Waaqayyo nuuf kennetti gammaduu, akka Waaqayyo nu uumetti kanatti ammoo gammaduu yookiin ammoo fudhachuu qabna. Anamma fakkeenyaaf uf kiyya yoon fudhanne, uf yoo ka jibbu taate, ofitti konfidensii yoo hin qabaanne taate, asumaaf achi akka bishaanii waliin dhaama jechuudha. Kanaafuu maal ta'uu qabna? Waan Waaqayyo nuuf kennetti gammaduu, baricha abaaruu otoo hin taane, nuti ammoo maal godhaarra baricha keessatti kan jedhu hundi keenya ammoo kanarraa ammoo barachuu qabna. Bara jechuun anaaf si'i, waan gaarii haa hojjannu, biyya keenyaa fi maatii keenyaa fi akkasuma walii walii kennaa fi waan gaarii haa yaadnu, waan gaarii haa hojjannu, bara keenya gammachuuf nagaanii dabarsina jetti Eelsaan Tiyuubiin. Egaa gorsa kanarraa waan gaarii waan fudhattan jedheet abdiin qaba. Like, share, subscribe naaf godha, koomentii jalatti naaf barreessaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaatti isiniin jedha. Baay baay.